Sheekaroo be asli luka dhungachuu qabda. Lana garuu luka kiyya akkamiin dhungantaa yoo ta'u afaan keessanii. Anti ta'u sheekaroo be kiin gadhi lafa qabaddu asli. Bara baashee bara ammootiin namni waan qabne bara namni waa baashee irraa sidaajaa nyaatu jedhamee galmee keessa ol kaa'ameera sababaa kee suuraa kee ilaalanii. An sababaa kee oromummaa jibbee bara suuraa kee gabara duraanii waan qabrii cabsitee baatu fakkaattu san suuraa namni ammootiin osoo ittiin kadhate mucatu na harkate ammootiin dadhabe na harkatti laafe jedhanii masgiida irraa birrii ittiin argatanii bara. Sheemiin na qabee barani. Rabbi achiisi baasee Oromoo abaaboo si kennee leenca si kennee kan alhamdulillah hin jettu maal gootaati. Ani Oromoo miti. Oromoon Oromoo akkamitti jibbiti akka keetii kana yaa farganfoo. Lafa qabadhu amma. Sheekaroo bee jedhi. Obboliinkii gataa waan sana. Waan ufii jedhe malee waa irraallee hin deebi'u waan ufii jedhe kaalkuleet godhee tokko eda'uu tokko lama ta'uu ni beekan dalaga isaa walla dalaga. Kallattii afran laalee dubbadha. Siyoo tokko eda'uu tokkotu sadi sitte. Tokkoma eda'uu tokko anaa lama ta'e kanatu tokko eda'uu tokko sii sadi sitte. Bakka akkanu. Eega si dhibe bakka si dhibe nama ammootiin waa beeku irraa baradhu anarraa baradhu. Tokko eda'uu tokko lama. Ati sadi fiddeen arganne. Nama waa beeku irraa baradhu bakka kanaaf siin jennaan nama waa beeku jala deemu. Nama waa beeku osoo hin ta'in namni ajjabamee hin deemu bara. Ajjabameeti bara fataa jedhee ka deemaa jiru. Maaliifuu aarsaa guddaa kafale. Waa hedduu dalagaa jira waa hedduu sitti mul'iseen si hoolaa siin galu malee. Ani wanni kun guyyaadhaa taa'ii siin jedha talkanii naan jetta. Maarree nama beekaa jala hima deemanii beekaa akkanumatti ammoo qabatanii deemanii kin ol alfataa ja'aa jira nama. Siin halkan jedhee achumatti hafe. Lakkii ammootiin halkanii miti dhiisi guyyaadha. Lakkii halkanii naan jette. Tokko eda'uu tokko lama sadii naan jette achitti hafte. Kaalkuleeshinii ammootiin hin beeytu gatiixaa hin beeytu akkam sii goon. Ana jechuun nama ajandaa si uumee garana si dhiisee garana dalagaa ofii dalagadhu. Garana jiraan amma ganda keessa na yaaddaati. Wooma duraanii bakka duraaniitti qabalee keessa na yaaddaan kute. Oromoon haa hiyyoomtuu barbaaddaati. Yoo dureemee sheekaroo bee maaltu si gahe? Sima haa kadhatanii barbaaddaati. Bara maraa suufuma naabiti caammaa naabitii barbaaddaati. Sima jala haa deemanii. Akka asliin hoolaan kun gurraachi suufa namaa bite waggaa haasawu. Carqii bututtuu haasawuu kan. Akkanumatti ati namumaan dhuurfattee ammootiin si jala haa deemanii barbaaddaati. Namni kee yoo kuten jaalattu, namni kee yoo ammootiin deemen jaalattu, yoo ammootiin ol kuten jaalattu si boonsaa bar. Yoo qabaadde waa sii godhaa bar, yoo waa qabaatte naa gootaa bar. Akka aslii ka ammoo achuma taa'eetiin abaaboo naa darbaa, shonguddii maalii naa darbaa jechuudha beeyan. Kiftatii argadde tataqqam kobbataaraadha dharaadiyyee. Ijoollee roobee jechuun keessattuu a'uudhu billaahi poolitikaan kee mirgaa si balleessa. Addatti osoo ammootiin hin laalu osoo hin baratin digraallinyan. Osoo hin baratin nu digrii qabaan. Eegala siyaasni eessa jira hoo jettemoo kitaabuma keessa jira. Keessattuu siyaasni sheekaroo bee badaadha. Si aarseemi kun harka cabbatuun Dr. Abiyyi si aarseemi a'uudhu billaahi iftaan ammootiin shimallisii waliin haasoo hin eeginu akkam goota pireezidaantii. Kaan ammootiin paarlaamaa Dr. Abiyyi waliin taa'ee haasaa. Bakka kiftataa ganyaa tataqqam kubbate pilaaniin bahee jechaa ramma booda. Filaaniidha. Bakka choo. Harka kiyyaa ammootiin hin qabu garaas nyaatama booda. Harka kiyyaa argatuun hin ulfaatama booda. Harka Dr. Abiyyi ammoo ana cabbate aartaami harka kiyya argatuun garaas nyaatama booda hin argattu widdii sitta. Harkuma kiyya caammaan kiyyaa eeggamuu qabde amma booda caammaan kiyyaa eeggamte akkam goota hoolaa. Anaa miti caammaan kiyyaa. Akkam goota namni kee yoo guddate maa gad darbuu deemtaati gadha'uu maa deemtaati bakka asii bira yoo kuteen dandeettu ati harkuma kee namni haa kadhatu bara dhuftullee suufa naa bittaa caammaa naa biti siinaa jedhu hoola. Likki yoo sitti mammalee hin beeytu ati. Kana naa godhi bara dhuftullee kana naa godhi. Ambe osoo nyaattee bara ambe osoo nyaattee hin dubbattu ati hoola. Ambe osoo nyaattee hin dubbattu bara diinni osoo nyaattee hin dubbattu bara amaarri osoo nyaattee hin dubbattu bara. Keewoo waa argatu keewoo waa nyaatu. Hisi aarsa. Kanas si aarsee hamzaa si ammootiin akkana si dubbachiisaami. Likki sitti shayini gobbaa takkittiin sin dhiiftu wallahi. Asli. Qe'ee si dhufa qe'ee ati amma achi jirtaami qe'ee si dhufa ammootiin hin laal. Qe'ee si dhufa shayini gobbaa. Sunuu sin dhiisu. Yaa waraan indi. Yeenu. An takkaa badiillee namatti hin yaadne takkaa. Asliillee waan goone
nama takkaa birrillee sin gaafanneen wanni ani bilook si gateef hin kijibin haqan dubbattu aslii afaan saalaa dubbatta rabbiif jecha si jaaladhe rabbiif jecha si bedhee bilook si gaate Hamzaa Haajii ka akka jedhu cinqamee viidiyoon inni cinqamee akkasitti olii gadi baasee birrii 6,000 nyaatte deebisi jedhu sun innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun nama wahiitu bar maqaa isaan dhawwan asirratti illee waasaappiin na dubbisee Harargee keessa haadha rakkatuutu akka jira deemiidhaqi makiinaa irra sii kafalanaan jedhe waayifaan narra dhumate daataan narra dhumate akkam godhaa jennaan daataa na guutaa deemnaan dhaqinaan jedhe mana teelee wayitaan dhaqee waasaappiin kaasii kinoo teelee keessa jira 6,000 ka waggaa wayita san 10,000 hin guunne amma 10,000 guute ka waggaa daataan 6,000 ammootiin lan rabbiif jecha na jaalatee jennaan bar anatu nama qarqaara hiyyeessa bira dhaabadha sheeka rabbii jecha sin jaaladhe hiyyeessa bira dhaabattanii deema Harargee dhaqaan akka falaa wacii maraa danda'e haadha san qarqaara ishii rakkoon qabuun qarqaara haadha tiyya waayifaa daataan qabu akkam jennaan deema na sii guutaa jedhe naan jedhe waasaappiin teelee keessa taa'ee itti dawwale viidiyoo koolii na laali kinoo birrii kafaliif jarumaa kafaliif daata waggaa 6,000 naa guuti kinoon dhaqaa jedhe san akka nama ani ammootiin waa godhe kuun illee laala Dr. Abiyyiin an cabbatee innaan Blookii gatee WhatsApp isa maaliif na jibbite rabbii jecha na jaalatte Dr. Abiyyiin cabbatuutu ammoo waan guddaa sitti ta'e sagalee tiyya kana kenneef waan biraatti jijjiiree Oromoon hin shawwadamtu yaa keen haqa dubbadhaa haqarratti du'a akkanatti Hamzaa Haajii cinqamee guyyatti viidiyoo 7 ammootiin waraabaa bar Hamzaa Haajii maaltu si waraabsise Hamzaa Haajii Hamzaa Jaddaal Hamzaa Ibraahim ammas tunniin warra jiraa awwaalamuu qabu osoo an jiru keessattu maaliif namni israafa isin godha namni isin tuffata gaafa isin ruuhin maanuu isin keessaa baate namni isin awwaalu gaafa nu jirru osoo ruuhin isin keessa jirtu awwaalama kabajaadha isiniif gaafa nu jirru gaafa ani jiru isin awwaalamuun isiniif kabaja Hamzaa Haajii ka keeppii ofirra keettu maaliif ammoo tin keeppii waliin awwaalaa jeen isatu ammoo wayitara fullee keeppii godhata itti gaafatanu yoo keeppii waliin awwaalin Hamzaa Haajii maaliif waan inni dalagu wayitara fullee jaartii lafa keeppii hin baafatu wayita bishaan seenullee hin baafatu itti gaafatamna yoo keeppii waliin hin awwaalinnu waan inni jaalatu waan ta'eef waan inni ammootiin wayitara fullee namni keeppii ofirra kaawwata bishaan daakullee waan inni hin dhiifne akkamitti irraa dhiifnan wayita jirtan awwaalamaa jedheen Hamzaa Ibraahim iskaalaa hoteelitti natti dhufe akka nama jaba sii galee wayita sanuu silaa peedaalaadhaa itti taphadha jedhee garaa na nyaate Hamzaa Ibraahim nama garaa fayyaalessaati haasawaa laaltan malee Hamzaa Ibraahim sun kamu dawwara goesun fayyaalessa nama garaa fayyaalessaati garuu wayituma sanuu peedaalaadhaa itti taphadha achumatti kurba 8 irra maraan achuma soo jarree ammoo mucaan sun achii gadi hin bahin waan wayii godhuu hin danda'an seetaappii andee sheekaaroo beechaan nama eelee sibiilaa irra si kaa'u barka ibiddi jala hin jirre si gubu war sheekaaroo bee kallattiillee al kallattiillee hin dandeettu maaliif haadha rabbii qabadhe ismaartanoo ismaartii nama ta'u akkanumatti hin beektu ati siin galu nama ismaartii wallaaltee jedhaat bal tokkoon faara zamana sareen zeebraa eeggattee deemtutti sheekaaroo beetti bu'uu deemtaa sammuu kee appideetiin gootu zamana sareen ammootiin illaan TP fudhattutti Ameerikaa keessaa mastangidoota laydee sheekaaroo beetti buutaa yaa fargamfu zamana sareen ammootiin illaan waa ergamtu keessa zambeelii fuutee ergamtu keessatti sheekaaroo beetti bu'uu deemtaa yaa fargamfu sammuu kee appideet godhi namaan baannanu anaa ka dubbadha birrii si nyaachanii aslii akkasii si dubbachiisan namaa dhugaase warri tiktokoroonni kun keessaa walii dadawwalte irra raggaxii jedhanii anaan immoo deebii isinitti hin kennu ajandaa isinitti godhe akkasiin girrisiise argite akkasiin dhiisiise argite sheekaaroo bee tokkichi dhiira baddaa baaleetii bargun saayii koo sitti taphadhe tapha sammuu jedhama saayimentii si kenne gatii xaa barbaadisiin jedhee maccisi biraa jedhan garanaa gara biraa dalagataa jira waan biraa waan ati wachuu dhageenne deebii sitti hin kennu hiwwachaa miti osoo kararra teetti albaatee ammoo waan feete soo itti anarra hin jiru waan ta'eef ana orjinaala tuquu hin dandeettu I am here anas jira kinu amma orjinaal tuquu hin dandeettu si galee kana dubbiin jiru sheekaaroo bee bakkaadhii isin dandeettu waan hin dandeenye maal goota sila waan rabbi ol fuudhaa jiru argitu dalagaa rabbii ta'uun argitu ati sitti mul'attu sila waan dalagaa namaa wayi taatemu dalagaa rabbitu oofaa jira duran dhaabatiin sila waan rabbi akkamitti dura dhaabatta warri qureeshaatu bar dalagaa rabbii dura dhaabate akkasii kasaaree gaafa ammoo kan dhaqaa rasuula ammootiin
achii kaafna jedhanii bar bubbeen achii kaaftee bar dalagaa rabbii fuulduran dhaabateen sheekaa roobee rabbi ol fuudhe nama keeti namni kee ol fuudhame hin jaalattu ati yaa farganfoo nama keeti yemmootiin namni kee ol fuudhame hin jaalattu dalagaa rabbii fuulduran dhaabatee rabbi oofaa jira rabbi tooma muummicha ministeera addee nama sammara keessa harkaan ammootiin na tuusise dhiira beekana ammootiin harka kiyya tuqee muummichi ministeera maal balleesse dhiira beeka suufee natti dhufe suufee itti dhaqee maal taate yoom dhaabattere akka wayita saniitii waluma qajeelte ganaa harka irra kaatee abbichuu waliin haasaya taa'ee iftaan ammootiin hin laalla eenyu waliin haasaa beektaa maal taate ta'oo muummicha ministeera pirezidaantii naannoo Oromiyaa waliin haasaa maal jette silaa tamma kinoo harka irra kaadhee haasaya kinoo amma gaardiidhaan jiram yaa farganfoo wanni aggaataanii aganyoo tatakkam kubbatu ummata bayeessan mara keessa abiyyi harka nama cabbatu argitanii hin cabbatu wallaahi abiyyi akkana jedha malee harkatu harka beeka qabsoo ammootiin bar suufanii itti dhaqanii qabsoona jirti jedhanii namaan dawwalanii bar harkatu harka beeke bakka dhiira beeke harka qabsooti yoom gattaa jedhee harka Dr. Abiy fi Shimallis Abdiisaa cabbate yoom gattaa jedhee akka wayita sanii misooma bobbayanillee yoom gattaa eegino Oromiyaa jiituu keessa deemee daawwataa jira. Har'an tana ambo dhaqee biyya dhiiraa biyya gootaa acee acaaluu beekaa keessan hin beeytan hayyuu keessan hin beeytan isin gaafa namni isin keessaa deeme immoo ay jedhatanii iyyitanii abaaboo achi dhaabdee maal dhaabde hayyuu kee beekaa kee goota kee gaafuma inni jiru ammoo tiniin bira dhaabadhu dhaqee kinoo ammoo ganaa ammoo tiniin ardii Oromiyaa jiituuti ammoo ganaa daganaa keessa deema yaa'aki dhiigalaatam bakka waa itti ijaaraman ispaaltii ijaarame mana barumsaa ijaarame hedduu daawwataa jira ammas olii gad deemee waan galee kana ammoo gale siin jedhu baaleen qofa keessa deemee sittiin himuwan sheekaa roobee akkoo likooftari gabbawal yaa fargamfu makiinaa bichaa miti likooftari gabbawal likooftaraan deemee achitti bu'a kaan illee achitti bu'a naayina soona siin galuu bakka dhiisi dalagaa rabbitu oofaa jira bakka sheekaa roobee ittiin dhaabatiin irraa gali rabbii jedhi maa machooyta maasii guba bashannanni kiyya maasii guba fi ani barbaadeeti ati haa gubattuu barbaadeeti ganaa gubatta maaltu nagee atachii gubadhu waan feete haasee dalagaa kiyyarra jira orjinaalli sheekaa roobee jira waan ta'e itti mee Hamzaa Ibrahim fa'aa jiruu awwaalamuu qabdan jeenna Hamzaa ammootiin jaddaalii san fa'aa Hamzaa Hajii kakee piipirra qabu jiraa awwaalamuu qabdan nu dhaqqabadhaa jedhe israafa taatanii kabajaa dhabdanii gaafa ammootiin nu isin keessaa deemne osoo ruuyin keessaa baatee namni isin awwaalu reeffi keessa hin ajaaya gaafuma nu jirru ammoo ruuyin isin keessa jirtu ruuyi isin keessa jiraa malee isin warra du'oodha awwaalamaa jeen ammuma ammootiin qabrii haa qochisiisu natti maa jeen awwaalamaa bakka takkatti Hamzaa ammootiin haajiisan keeppi achuma irra kaayaa jedheen bakkuma hin awwaalametti biyyee maaliif jennaan nun dhiisu inni nu gaafata guyyaa boriyoo inni nu gaafate yoo keeppi an jaaladhu maanarraa hambisan yoo jedhe niitii jala ittiin bula keeppi bishaan ittiin dhaaga aareen irratti ammoo viidiyoo 7-8 dalaga guyyaan sheekaa roobee orjinaal homaa godhuu hin dandeettu bakka dalagaa rabbiitti rabbi ol fuudhu ganda keessa na yaaddaati qabalee keessa na yaaddaati ganda keessa na yaadda sibiraa kute osoo kalee asitti na argite osoo maali isiin jedhu sibiraa kute maal dalagaa rabbiiti kun ilmii rabbi kenneeti barumsa kenneeti bakka saayii koodha nama ammoo barumsa qabu maa jibbitaati nama keetii miti mul'ata nama keetii maa jibbitan argitu ati akka rabbiin na mul'isaa jiru akka rabbiin oofaa jiru argitu ati du'aayi rabbii kee hin kadhattu ati rabbii kee hin kadhattu ishii amma Dubaayii waamamaa jira qexxaloo maal goota ishii ammoo bishaan dhaquu fi waa Misra iyyuu dhufuu fi bar bishaan Misra niilii san daawwatuu fi si guba amma ishee ajjabamee dhaqee bishaan niilii san irraa ganaa dubbachuu fi manta ragaallee jiru sheekaa roobee kiingedhi lafa qabadhu aslii haroo lafa qabadhu sheekaa roobee kiingii jedhe እንወደዋለን እናከብራለን jedhe silaa shari'atu nayyamne malee sheekaa roobee asli luka dhungachuu qabda lana garuu luka kiyya akkamiin dhungantaa yoo ta'u afaan keessanii anti ta'u sheekaa roobee kiingedhi lafa qabadhu asli bara baashee bara ammootiin namni waan qabne bara namni waa baashee irraa sidaajaa nyaatu jedhamee galmee keessa ol kaa'ameer sababaa kee suuraa kee ilaalanii an sababaa kee oromummaa jibbee bara suuraa kee gabara duraanii waan qabrii cabsitee baatu fakkaattu san suuraa namni ammootiin osoo ittiin kadhate mucatu na harkate ammootiin dadhabe na harkatti laafe jedhanii masgiida irraa birrii ittiin argatanii bara sheemiin na qabee baran rabbi achiisi baasee oromoo abaaboo si kennee leenca si kennee kan alhamdulillah hin jettu maal gootaati ani oromoo miti oromoon oromoo akkamitti jibbiti akka keetii kana yaa farganfoo
lafa qabadhu amma hiika roobee jedhi. Obboliin kii gataa waan san